Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Baga jala bultii Ramadaana guyyaa 46tiin isin gahe jecha hawaasni Islaamaa addunyaa mararratti argamtan kana sababeeffachuun oduu gammachiisaa qabannee isinii dhufnee jirra itti dhiyaadhaa jenna. Ramadaana sababeeffachuun akka hawaasni Islaamaa bakka jiranitti waan ittiin gammadanii ittiin furan dhaabbanni Shubbee Muhammadiin hoogganamu kan biyya Suud Arabiyaatti argamu isiniif qopheessee jira. Wanni inni isiniif qopheesse akka odeeffannoo abbaa qabeenyichaarraa argannetti meeshaa akka timiraa fi zayitii, ruuza, daqiiqaa, haliib niidoo bakka isin barbaaddanittii fi sa'atii barbaaddanitti isiniif dhiyeessina jedhani. Maatii keessaniif ajajuu yoo barbaaddan gatii salphaadhaan bakka maatiin keessan jiranitti isiniif geessina jechuun dubbatani. Odeeffannoo dabalataa argachuuf lakkoofsa bilbilaa duwwaa 5 9 9 8 4 2 1 3 duwwaa ammas duwwaa 5 5 duwwaa duwwaa 8 6 4 2 4 bilbiltanii argachuu ni dandeessu. Keessattuu warroonni biyya ambaa kan akka Saudii, Kuwait, Qatar, Oomaan, Dubaay, Ameerikaa, biyyoota Abrooppaa akkasumas biyyoota garaa garaa irraa nu dubbisuu ni dandeessan jedhan. Akkaataa rakkoo keessaniitii fi gatii hawaasa hin miineen isiniif qopheessinaan dhaamsa dhaabbatichaati. Maarree isinis afeeramtanii jirtu.